Si taphachiisanii bar namni. Dhaggeeffadhu. Saadiq maal jedha? An Saadiq hedduun kabaja beete. Naa barreessi Saadiq kuttee koomentii na jalaa. Si galee namni maayyibditti maayyibiin tun ta gizee Oromoon giiftii dhorkotte ani faannoodha ani faannoodha faannoodha. ፋኖ ቂጥሽ ነው የምበላሽ እኮ ፋኖ አፍሽ ሰፊ ስለሆነ ቂጥሽ ነው የምበላው ፋኖ። እንዴ የፋኖ ሴቶች እኮ ቆንጆ ናችሁ እኮ። አንቺ ደግሞ አቲሞ ደግሞ ሁዱ ሲሰላ ማሊ ቤተ ማና ፋኖ ምስርበ ምልልክ በንቴ ሙጤ ሀዳ ከይቲ ሰዲት የከቲን ሲቃላ ሲላን ሲያገር ያል ወላሂ ብላሂ ዳታ ይቲ ኛዳን ነመከ ከይቲ ከነ ሲላ ነገር ያል አጆይቱ ተከዳጀቴ ሰበ ይፊ ቀየርቱ ተማለቃ ይቴ ኦሮሙማ ደላከቴ ሲናርታ ጫሎ ጀስት maallaqaan takka teetii tana Haacaaluu hojjeste laal maallaqa fudhattee Haacaaluu akka inni du'u goote. Si galee bitamtuudha. Ati sila Oromoo asuu Oroof hin jettaa sanuu. Asuu Oroof hin jiin maqaa kee ka biyyatti haati tee moominaa fi nuuree sii baaste himi as beeti. Asuu Oroof hin jiin siddatanyaadhaan biyya namaa gizee dheete kaayyoo qabaadhu namni waan biyyaa beef qaba. Ndee asirra teessanii arrabaan maallaqa fudhattanii nama arrabsinaa. An akkattiin isin gad dhiqaati isin hunda keessanuu isin sodaadhu an arraba. Maaliif arrabaaf arrabaa jira. Dhaggeeffadhu Oromoo dila tanaa hogguu arraba kiyya dhaggeeffate micoon tunis akkuma isaaniitiin aan janjeetiiniif qabe agarraa isinirraa ummata najisa ummata kadhattu ummata osoo fayyaa qabu mudhii na dhukkubte way akkam mudhiiti way mudhii na dhukkubte asirra ba'ee jiru. Nilleen qaanfattu dhalaa taate dhalaan ni qaanfatteerti qishoo dhalaan mudhii yoo dhukkubdee nu dhukkubne jettee jajjabeessitee dhalaan. Ati bar viidiyoo keessarraa waraabanii si gadhiisanii bar yoo dhukkubsatte mudhiin nan dhukkubne ummaan teenya bar dur ayyootiin keenya ilmaan 10 dhalanii bar gabba'anii biddeena qicanii bishaan waraabanii bar jabduudhaa bar ayyootiin keenya nu daran. Ati bar ta osoo maqaa kana hin dhala garuu biyyatti gaa ta baastee fi ta awwaaltee fi ta dhalte hedduu siitu beeka nuti irraa hin beenu dirree baasnaa nuti dho'isaan beenu si galee. Ati immoo maqaa kanaan hin dhalleef hin jettaami asirratti mudhiin na dhukkuba. Wayaan mana arabaa dalagaa arabaa dalagaa arabaatiin seenuu deema. Dee dhalaa biyya arabaa laalimee TikTok irraa akkana ni godhatti. Yoo dhokattee salamanillee bar rabbi itti gaafata. Rabbi isaanii boru itti gaafata du'oon oolanii bar. Ta sanii ta dhokatanii godhan san irraa naaseen ta as baatee akka keetitti qaanyootee qaanyiidha. Tuu namni Oromoon irraa jettee ni jirti. Si malee ni jirti. Ta hogguu kadhaa Oromoo irraa dhabde ani faanno hogguu Oromoon sadaqaa Oromoon barsi jaalan Oromummaadhaaf sadaqaa sanuu sii buusti sila. Silaa hin beetu malee silaa beeti. Maaliif Oromummaadhaan bana namaa seentee bulta? Oromoo tokko agartee an Oromoodha obboleessa kiyya niiraan qabu jetteen sii kanna baasee waan qabu. Ani intala Oromooti aboo naa kanna jetteen sii kanna Oromummaadhaan sii kannan sadaqaa. Siif osoo hin ta'in an bareedduuf hin jetta bareedina kam qabda? Bareedinni sammuudha. Ati immoo nama bareedduudha bareedina kam qabda ati? Na bareedinni sammuu malee bareedinni kanaa miti. Bareedinni kana waan takka faayidaa hin qabu. Sammuudha. Maaliif ati silala garuu sammuun teessi salamtee jirti faannoon si saltee jirti waan ta'echa hin qabdu gaa. Siifin himaa dhaggeeffadhu. Ati jechuun nama achi keessatti dabbaan qaba jee dabbaan hin qabne kaartoona bitatee uffatu jechuudhaar. Maaliif dhalaan dabbaa qabdu numaa lafan teessuu ni heerumti. Dhalaan dabbaa qabdu dhiirri dhalaa dabbaa qabu sana guta akka fuudhaa'u hin qabdu gaa kaartoona uffattaa isaa dhiira dhiyaatta. Dhalaan kaartoona bitattee akkatti uffattu dhiirri silaala qaanyii ta'e kaartoonan uffattaati hin qabdu dabbaa. Dhaggeeffadhu dhiirri dabbaa jee nama fuudhu sunu gowwaadha ati immoo an dabbaan qabattee beessitu hin qabdu. Kaartoona uffattinaa isinii Oromootii. Dabbaa adda baafadhaa. An dabbaan qabaa bar yoo dhaabbinaa dhaabbinan qaba yoo dabbaa dabbaatiin qaba maal fidee yaa dabbaa fi dhaabbinni kee. Mee maal TikTok kanarraa sin galshin maa jireenya kee bareedaa takka hin jiraachisin maa distii akkanatti Oromoo dura qabdee beelarraa nyaattu irraa sin qabin dabbaa keetii fi dhaabbinni kee. Maaliif hayyee kadhattu ummaa tee re'ee keessa dhiistee kutte siif ummaan tee re'ee eeguu jirti. Ummaan tee waan nyaattu dhabdee aannan re'ee ilmataa aannan re'ee dhuguu jirti. Maaliif dabbaan keessa waa itti siin godhin namni bar qaama fi waan fedhe godhe rabbi itti gaafata ni jiraachisaa bar warra ofii. Rabbi itti gaafata dhalaa qaama fi gurgurtee namni itti hin gaafatu. Si galee yoo rakkattee sanillee goote rabbi itti ati sanuun gootu bar maaliif muxxee fi hudduun tee waliin banaa eessa si fayyadaman. Bakka hagaa hudduun tee kaartoon foorjidii naan jetteersanu hidhii tiyya laa ilaal. Zarii dhalaan noolee hidhiin isii buskuta akkana buskuta lama akka nama laal Turkii dhaqee maallaqa itti baasee tolfateetti dhalaan noolee hidhiin isii. Si galee akka nama Turkii dhaqee maallaqa baasee tolfateetti. Dhiirri Oromoo sin jaalatu dhiirri dura afaan kana si ilaala dabbaallee dhiisii uume. Dabbaa dhiisii dura afaan kee kana, afaan kee tortoraa kana gartee, tortora kana, tortorri keessaa gayyaa'u ka gizee haasoo tokkotti joo kana gartee kana silaala dhiirri dura. Bakka hin bareeddu qaamaan hin bareeddu, harka kan dhiqa. Faannoo taate immoo, faannoon immoo የሴት ፋኖ ስንት ቆንጆ አለ። አንቺ ደግሞ ፋኖ ቂጥሽ ነው የምበዳው። በቃ akkam taate duuba? Akka ta'an hin jiru kaa. Hogguu akka fedhan dhaban, akka fedhan dhaban, akkam feene ta'an jette Oromoon. Ati akka feetu dhabte, akka taatu dhabte, biyya namaa keessa jirtaa. Maaliif ati gurra keetii waan takka hin uffanne? Qaanyeedhaaf dhalaan biyya namaa jiraattee waan takka hin qabaanne, dhalaa biyya alaa dhalime asitti taanii kuma meeqan irratti erganii nama gargaare naan jedhan, dhalaa biyya namaa. Waariidha, akkam nagaa? Waariidha, akkam nagaa? Nagaa, akkam jirta, fayyaadha? Fayyaan akkam, nagaa nami? Fayyaan akkam, nagaa nami? Nagaa, fayyaa. Jirra. Sitti hin fayyaa. dhaga'amu? Jirra, fayyaa, akkam? Allan. Inni natti dhaga'ama, natti dhaga'ama. Kan uffanne dhiisanii biraa kan faanaanii saniin arrabsu jira. Zooro zooro Maal? ህዝቢ Asuura miti asu. Takni beektaa tana አረ ባለጌ ሰው ነሽ በጣም በጣም አሳፋሪ ነች። አረ ባለጌ ሰው ነሽ በጣም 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 አሳፋሪ ነች። አቦ እንኳን አወቅህ አንተ። ፋኖ እኮ እምሳን አይበዳም፣ ቂጣ ነው የምበዳት። ወይኔ ያው ለካ ልንገርሽ። እዚህ ቤታ ባንዲራ isaanii uffattee kaatee hogguu sirbaa Baandiraa isaanii uffattee kaatee uummata taa'ee ilaalaa jira. Isa iyyuu isaanii gubbaa irratti, uummata taa'ee ilaalaa jira. Isa iyyuu live gubbaa irratti. Uummanni bar ni ajaa'ibani. Uummanni የሚገርም ሰው ነች። በጣም የሚገርም ዜጋ ነች። በጠብድ ናት እኮ፣ ጤነኛ አይደለችም እኮ። ለምን ካይሮ ውስጥ ያልበዳት ወንድ የለም። ካይሮ ውስጥ አይምሮዋ ተነክቷል። Sigalee dhalaan business daleedu rakkattee hojii tiyyattee rakkoo keessa san daleedu. እቺ ደግሞ tun immoo maallaqaa jettee Oromummaa jijjiirtee ካይሮ ውስጥ ያልበዳት ወንድ የለም። ለምን በቃ አይምሮዋ mataan isii tuqamee jira gaa. Namni fayyaan qabdu ጤነኛ አይደለችም። ስለዛ ነው ጤነኛ አይደለችማ። Sinigalee Oromooti. Namni ishii gorsu hin jiru gini, maatiin qabdu. Namni ishii gorsu hin jiru gini, maatiin qabdu. Maatiin isii gadhiisanii jiran. Eeba gadhiisanii, maalirraa gadhiisanii? Intalti teenya Kaayiroo keessa waggaa 10 jirti. Afaan ifudduu salamuu malee waan nu buuste hin qabdu. Nuun gargaartu, qarshii nuun ergitu. Warri isii jibbanii jiran. Maaliifi maazariin amma maazariin isii maazariiti jee, maaliifi ayyoonni homaan beekan, si galee? Ayyoonni akka isiin hojii sana hojjetaa jirtu homaan beektu. Ayyoon teesseetuma achi re'ee eeydee, udaan bakka ishiin itti keessaa guddatte san xareeydee, re'ee sanii fi horii san xaraguu malee ayyoon homaan beektu. Ayyoon miskiina. Ayyoon intalti tiyya naa dalagu jirti. Intalti tiyya akkana jirti jetteetiti du'aayii godhaa jirti. Isiin immoo afaanii fudduu salamaa jirti. Si galee? Kun immoo namni immoo rabbiin jibbee, namni jibbee haraamii fi zinaa dalagu barakaan qabu maallaqni isaa. Maaliif maallaqni isaa warra biras hin ga'u, isiifuu hin ga'u. Dhalaan zinaa dalaydu hin ga'uuf. Ayyoon isii saniif dhiiste, abbaa fi obboleeyyi, abbaan isii osoo dhalaa faannoo saluu du'ee jira. Osoo muxxee faannoo barbaadu du'ee, faannoon akkamiin muxxee faannoo, ati Oromoo taatee muxxee faannoo barbaadda jetteeni qalte. Abbaa isii faannoon akkana ganneexee ol neexee adda ciccirtee bishaan keessa darbite abbaa isii faannoon. Naasiif himaa waa'ee isaanii. Ummaan isii immoo faannoon maana salaa, faannoo jala muxxee hin qabadhu, ilmoon tiyya faannoon salee anis hin salamuu jetteetiti reegu jirti ummaan isii. Naasiif himaa. Sigalee? Abbaan isii immoo eenyu gorsaan? Abbaan isii Gondar dhaqee dhalaa muxxee Gondar osoo barbaadu muxxee Gondar keessatti du'ee, Gondarichi muxxee Gondar maa salta jee akka qaleen, namni isaa awwaaleen jiru, achumatti hafe. Akkam ta'a duuba? Namni isaa awwaaleen jiru. Akkamii jiraata? Eenyu gorsaan? Oromoon TikTok immoo kan gorsineen Oromoo biratti ummaa tiyya faannoo salaa, abbaan kiyya odoo muxxee Gondor barbaadu du'ee, aanallee faannoon na hasaltu jettee Oromoo dura beeksisa godhattee jirti. Waan ta'e jecha Oromoon isiin gorsitu jibbitee jirti Oromoon. Ati kunoo afaan keetiin dubbadhu. Si galee? Eeggatta hogguu bee uummanni ishee arrabsu. Ikkoo deeggatta hogguu bee uummanni ishee arrabsu, hoggaa uummanni ishee uummata mataarratti of dargee jira. faannoo Uummata faannoo gubbaarratti baandira isaanii hidhattee hogguu kaatee sirbitanii baay'ee sammuu kenna. Ajaa'iba. Maaliif abbaan isii Gondarii fi Gondar salaa tureemi dhaamsetti dhaame kaa dhaamte isiin akkana qalte. Oromoon kumaatamni yoona jibbite gabbee. ትዳር የላትም እንዴ? አረ እቺ ቡሽቲ ናት እኮ፣ እቺ ቡሽቲ ናት እኮ። ማን እቺ እኮ እምሳ እኮ አይሰራም። ማጸና እኮ ተገለብጠዋል። እቺ ማጸና እኮ አይሰራም። ማን ነው የሚያገባት? እስቲ በእናታችሁ አንተ አሁን ማጸና የተቀየረ ሴት ታገባታለህ? ታገባታለህ? ማጸኗ ተቀይሯል። ሳሚ። ለምን ማን ያገባታል ታዲያ? ማጸኗ ተቀይሯል። ፋኖ ወለ ኦሮሞ ወለ ሶማሌ ማንም አያገባትም። ለምን? ማጸኗ፣ አፏ፣ ቂጧ ተገልብጠዋል። ሳሚ አሌክስ። አይሰራም፣ ምንም አይሰራም። ሳሚ አሌክስ ላክ ላክ። ገባክ? Jaran networkiin kiyya na qaqqabaa jira, barreessaa mee. Na qaqqabaa jira networkiin kiyya, na barreessaa. ድገሞ ድገሞ። አይ በቃ። Na barreessaa, na qaqqabaa jira. አይ በቃ baay'ee amma samoonii live irra baddeertimi. Samoonii kana anaa dhabamsiiseen gizee gabbaatee gadiin baasaan gadiin baaf anaa dhabamsiiseen si galee. Si qilleensa irra qabee jira. Si qilleensa irra qabee jira. Anaa dhabamsiiseen intalti abbaan osoo muxxee faannoo solee biraa du'e, intalti haati faannoon sola jirtu tana isiin salaanis dhufee isiin anaa dhabamsiiseen. ዋሪዳ እውነት ጀግና ሰው ነሽ። ዋሪዳ እውነት ጀግና ሰው ነሽ። ማንነቴ፣ ኦሮምነቴ፣ ምንነቴ በብር አልቀየርም። ለምን goota meeqaa du'e, goota meeqa nama akkanatti guyyaa takka osoo wajji arkee, osoon arkee, osoon wajji footoo kee jennu du'e Oromoo irratti zibxitti zibxii. ሳሚ ድገም ድገም። Zifxii abbaan kee osoo dhalaa muxxee faannoo fi Gondor barbaadu Gondor akka qaltee baratti. Mee abbaa qabdaati? Abbaa qabdaati? Abbaan qabdu ati haadha qabdaa? Ummaa faannoo saluu jira. Animo. Simbaanu intala saniin baana ndee ati simbaanu, ati Oromoo koo, ati saba koo, fooni koo barati, nama alaabaa Oromoo ol qabee barati. Ani si wajjini miti, ani si wajjini dee anaaf ati wajjini miti. Annoo alaabaa Oromoo. Ay. Si galee, ani intala Oromooti. Sirrii. Harargee jirtaa moo Kaayiroo jirtaati? Harargee jirtaa moo Kaayiroo jirtaati? Ani Adaamaan jiraadha. Adaamaas moo? Adaamaas moo? Ee, Adaamummaa nan jiraadha asuma. Intala Harargeeti garuu ani intala Harargeeti. Ani Booleen jira, Addis Ababa. Ani Boolee jira, Addis Ababa. Finfinnee siigaa, Finfinnee, Finfinnee. Sorry, sorry, dhiifatama. Finfinneen jira. Nin dhufa. Sorry, sorry, dhiifatama. Finfinneen jira. Garaa Boolee. Bakka akkasiiti. Ati illee naga dandeessutti arrabsiin maaliif? Bakkam jirtu? Garaa kam jira? Adaamaa bakkam jirti? Ani Adaamaa karaa Booleetiin jira. Safara Boolee jedhamu. Safara Boolee jedhamu. Ee, safara Boolee jedhamu jira.